Basaasa wal dhuftee biyya arabaatiin dhaqaan waliin arge guyyattu kana ta ajaa'ibaa tu'iiti. An maallaqa waanin si ergus hin qabuuti. Biyya nuti ifiif hogguu faxara nyaanne qadaa daashi hin dabarsinu. Qadaa yoo nyaanne hiraa daashi hin dabarsinu. Biyya ifiif nam tokko gaara kana ol dabrutu hin jiru. Tokko ni kijiban dallaalottiin akkas hin jettee si oofu jirtu. Maallaqa sirraa nyaachuu fi Oromia ansiin boona. Oromia Oromia biyya seenaa. Oromia Oromia. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu daawwattootaa fi hordoftoota Maammee Ooroo. Akkam nagayaa fayyaa jirtaniin isin jechaa kan nagaya bultanii nagaya ooltaniis akkam nagayaa fayyaa waliin jechaa as geenye gaa alhamdulillaahi asin nu gahe wali dachaanii jirra gaa suma hundarraa'u kalee Obboleettii tiyya du'aa'ii naa godhaa jeetiin isinitti illee himee jira. Egaa obboleettii tiyya takkaatu biyya namaa eeguu taakkana baddee Suudiinis taakkan nama keenya jibbitee nama gatu jirtu kana biittii nuti keessa jiru tunis taakkanatti Ifi wal qoqqoodanii bakka meeqatti lafti hundi baddee ifiifuu keessaa deemu barbaannu kana kunoo biyyaa kaatee niin dhufa jette. Kalee na bilbiltee akka jabaa na aarsite. Laakiin gaa silaa biittii biyyuma teessee irra wayyaadha. Biyya namaa tana biitti akkana badde tana amma biyyi faashinni biyya Arabaa badee jira jechuudha. Sunumaafuu mee arraan tana gaa kalee niin loleeni. Galii deebi'ii karaa biyyaa. Ee biyya namaa faashinni biyya arabaa dabree jira galii jeetiin kalee loleeni. Eegas booda gaa achirratti wanti na raccite rasiinni. Rasiida gaa hogguu saniif yeroon yeroo maleedha. Itti guuttadhee hin deemnee fi guyyaa hallee hin bilbillee fi akkasiiti mee amma gaa deemtee fi hin deemne mee addaan baafadheetiin inshallah way dachaana. Ni boora qabni isiin irra na bilbiltillee. Alo. Waalaikum salaam. Akkamii Khadima? Nagaya haa mirkaana haa. Maali network illee si bira ni citti maali achuma jirta moo deemte? Hin deemne achumaan jira. Basaasuma taa'u jirta ammallee? Egaa na argu. Eh? Sagaleen ta'ee citti maal jette? Waan nooliin. Waan nooliiti. Waan noolii fi foo biitti nuti kasi jirtun waa laal dhageessa duwwaan siima. Waan nooliitii miti nutuu ija kaa. Faxara yoo yaanne qadaa ni dabarsina daash goone quban qabdooti biyya arabaa ta'ee fi foka sayaa'u jiru kanatti ati basaasa wal dhuftee biyya arabaatiin dhaqaan waliin arge guyyattu kana ta ajaa'ibaa tu'iiti. An maallaqa waanin si ergus hin qabuuti. Achumaan karaa galaa deebi. Niiraa lama kiisha keessaa hin qabu. Itoophiyaan niira lama beektanii mi? Biyya tana kana biyya tana nutuu darsa keessaa gurgurannee yaa'u jiraan siin jee. Nooliin si ergu hin jirtu. Achiin boofadha. Hin fadhin. Deebi deebi. Noolii si erguu dhugaadha noolii anis kishaan qabu dhugaadha. Riyaala 10 keessa keessaan qabu. Biyya nuti fi hogguu faxara nyaanne qadaa daashi hin dabarsinu. Qadaa yoo nyaanne hiraa daashi hin dabarsinu. Biyya ifiifuu miskiinummaan itti buutee abbaan biyyaatu karaa biyya teenya achi yaa'u jiru. Ati isin asii as as yaaneettan. Hin jirtu wanti si arganii waa takka hin jirtu. Dhugaan si himaami kara galaa deebi'i. Dallaachisi fide suniin dafii na deebisi jiini. Biyya biyya bilbiladheeti maala buufadhaa. Dhugaan si himaami gandaas hin darrin. Ee ni hiraaranii immoo itti bilbiltee maallaqa naa erguu jettee isaanii naa fi isaanii walitti hin aarsin. Deebii karaa galaa. Nagayaan. Biyya tana dhuftee wanti gootu takka hin jirtu. Ee abbaan biyyaatu karaa biyya teenyaa deemu jira. Su'uudiin ta harkaa teenya dadhabdee gaara nama keessa gatu gaara keessa nama gatu jirtu. Nam tokko gaara kana ol dabruutu hin jiru. Tokko ni kijiban dallaalottiin akka isin jettee si oofu jirtu. Maallaqa sirraa nyaachuu fi kijiba isin asoofan. Isin asoofanii markaza geessaniituma isin fixan. Ee saaruka geessaniituma isin fixan malee nam tokko laal baatii shan geenye amtaa biyyaa naa wayee shan qofaa miti nama gatuma jira malee gaara kanatti dallaalattiin haadha isaanii dhageessaa dallaalottiin akkan nama ooftana kalaas dalaga wal godhannaa kijibaan akkan nama soofanii ijoollee maallaqa irraa guurratanii isinirraa nyaatan kana kalaas dallaalottis olii baana karaan deemtu tokko hin jiru taaribanni suudiin badde nam tokko gaara keessatti eegatu jirti malee tokko ol seenu jiru hin jiru. Waan sun taateefu taarifni deemanis hin jiru suudiin dhaqanis hin jirtu. Sun gubbaan dabri biittii nuti keessa jirru hoo ee akka nu biratti as baatette isin jenne badde biittii nuti keessa jiru uummanni isaaniitu karaa biyya teenyaa yaa'u jiran. Taariba ee Duba as dhufee hin as dhufee hin deemaayi. Dhiyoo jirta laal amma dhiyoo jirta. As hin baanee achi dhuftee deebi'uun qallaaliidha dhiyoo jirta amma achi hin deebi. Ee. Asiin irra cite yaa'u. Yaa dubbiin ta'u akkam yaa'u. Yaa daawwattoota keenya kun agartanii mi? Ijoolleen biyya keessaa yaa'u jirti. Biyya alaa yaanaa. Biyya alaa nuti yogguu biyya Yaman tana keessatti eenyu akka waan nuti baankii keessaa maallaqa ammaaru jirutti fakkaatti. Nuyi fi jireenyi biyya tanaa afaan nu wallaalchisee tattaa'u jira. Suni as jaaneeti maallaqa nu ergaa ma wanti ergu nu beesiitti mee kun kunoo telefoona gurguddaa gurgurreetu kunoo nama nookiyaa dachaanee ganna tuqitti. Meeta akkasiiti daawwattoota keenya. Akka kiyyaatti egaa rakkatu jirullee yoo jiraate du'aamoo walii goona mee du'aama nu godha. Namni biyyaa as deemu yoo jiraatellee itti hima. Akka as hin yaane biittii namaa baddee jirti biittii arabaa faashinni biyya arabaa kufee jira. Ee. Su'uudii taatu nu jibbite Yamanii taatu uummanni gaafa kaaniin nama gubanii biitummaan arabaatu guutuu baddee jirti haadha isaaniitti haa himanii. Achi aanee akka isaanii gubna nuti sun irra kaballa. Biittii arabaa baddee jirti daawwattoota keenya taakkanaa siin jaa. Mee egaa du'aamoo olii ganoo du'aa nu godha. Mee viidiyoo kana nama hunda bira akka geessutti sheer sheer godha. Dallaalottiiniitis maallaqa maallaqa irraa nyaachuuf ijoollee gandaa guurtanii asii yaasinaa jina. Warreen viidiyoon kiyya kun bira dhaqqabe sheer godhaati dallaalottii biraan naa ga'a. Ijoollee gandaa yaaftanii fixinaa jina. Ijoolleen isin ooftanii biyya namaa dheetee dalgattee faayidootee galuu jirtu hin jirtu jina. Taanis maraattee biyya Arabaa Yaman keessa taa'uu jirti. Taanis dudurra maraattee taa'uu jirti. Taanis ni dhumte. Taanis baara dhumuu jirti. Ilmaan Oromoo waliin galaafatin ayyina wal ooftanii. Ee taariif bakkatti ooftan makkatti oofutti hin jirtani. Dalagaan dalagatanii faayidaanis hin jirtu. Dhaabaa jin. Maallaqa garaa fiiti jechaa obboleeyyan keessan gandaa guurtanii qisaas hin godhinaa jin. Takkanaatis hin jaa hanqa guyyaa biraatiin wayii dachaanu nagaan naa jiraadhaa. Dallaalota biraan naa gahaa viidiyoo kiyya kana share share godhaa. Hin jiruu karaan badee jira. Ja'a ijoollee dhorkaa malee ijoollee as yaaftanii ee maallaqa irraa nyaattanii fudhattan kana jecha ijoollee lubbuu namaa keessaa hin godhinaa ja'anii. Takkanaatti waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Oromia ansiin hin boona. Oromia, Oromia biyya seenaa. Oromia, Oromia.